Mee maalumaafin qabanii hidhanii hidhatti darban jara keenya. Mee namni waan kana quba keessa quba qabaa jettan lakkoofsa tokko tokko naa barreessaadha. Gurbaa kanaa sagalee haa taanu jara keenya. Ila warroonni isa jibbitan isa jibbitan isa akka isin ta'e akka isin mijaate garuu ni beekna. Maalillee yoo ta'e namni badii tokkoon alatti gaafa kottu maal quba qabdaa quba qabaa jette kottu. Hawaasa gadi baanee waan tokko hawaasatti dubbachuun ammoo gadi baanee hawaasa waan tokko jechuun eenyuun illee yoo ta'e isa kalee hawaasa fayyadaa ture miti isa kalee hawaasa gargaaraa ture miti eenyuun yoo ta'e dhugaa jirturra dhaabbannee dhugaa dubbannaa jechuudha. Maali maali gatee agas guutuu walitti gammaduun hawwii maal quba qabdaati waan garaa nama nyaatu wallaahi. Aboo dubbadhu muutiin qabatanii ol seente. Boona akkam nagaadha. Nagumaa mi akkam. Jira nagaa kooti. Maal ta'e dhamee mubeen? Gurbaa kana qabaniitti dhamee hidhatti darbamee jiranii kaleessa dheengadda wallaanii irratti wayii argaa jirtaniis. Ani amma kanam tokkootitti anuu amanuu dadhabeetti hin gaafadhe beekte. Maal ta'eetti hidhame hidhaan sababni inni hidhameef sababni hidhatti darbamee maa barbaachise? Ilmi namaa tokko gurbaa kana akka miidiyaa kana gubbaa irratti beeknu akka gardaati gandaadhaa miti. Miidiyaa kanarra akka beeknu isaa nama gargaaru malee nama siyaasaatii miti dhuunfaa namaa waa godheetii miti fayyaa biyya galee wal'aan biyya galee maaliif qabame ammoo ammamaa qabaniidha. Isaa nama dhiba maal jechuudha kun inni narri fadhanii kan laala iyyuu rifanne maal jechuudha akkamittiin hidhama. Anna dhibe wallaahi namni yoo maalillee yoo ta'u taate nama dhukkubsatee biyya galii wallaa namuuf deemaa jiru qabanii hidhuudhaa miti yookaan hidhamuudhaa miti silaa kabajatu malaaf dhugaa rabbi yoo dubbanne. Namni keenya ammoo nama Oromoo fayyade nama Oromoo kana bira dhaabbate mataa cabsuu malee nama Oromoo kana bira dhaabbate xiqqeessuu malee nama Oromoo kana bira dhaabbate gadi qabuu malee waan adda addaa geessuu malee maa barbaachise yoo rakkoon fedhe ka jiraatu taate rakkoon fedhe yoo ka jiraatu taateeti namni fayyaa irratti qabee nama hin hidhu. Ammoo nama kana jechuun takkaa waan siyaasaa dubbateetii miti takkaa waan gandaa dubbateetii miti namni amma qabamee jedhamu kun jechuudha. Mee dubbiin kun jara keenya ila dhageeffadha warri jala kana jirtan dhugaafsa wajjin baafachuu deemtanii miti isa irratti illee yoo ila isa inni yoo ka jiraatu silkii isaa namni qabdan irratti bilbila hubadha. Kijibaa jettanii jirtanii miti nama 340 tuwees keessa jira namni 340 kun namni silkii isaa dhabeen jiru irratti bilbila ammoo biyya keessaa ammoo firoota isaa hoo qabaattan irratti bilbila gaafadha. Akkanumaan kijiban jettanii yala kana deemtanii eegeen banina abboo namatti hin gammadina. Lafarumaa kaatanii kijibaa kijibaan jedhina osoo waa wajjin hin baafanne an dubbii kijibaa nama fuudhee sinitti as fiduu miti. Namoota biyya jiru irratti sheer godhamee haa dhufani warroonni seenaa takkaaf duraa isa faa hojjetti suuraa kaase takka fara isin irratti illee sheer godha. Maaf akka inni hidhame yoom akka inni hidhame hojjaan baaftee nutti himti jechuun warri quba qaba. Hayyee. Akkam nagaa. Ani waan inni irratti hidhameef hin beeku eenyu akka hin beeku hidhatti darbamee jira. Anuu biyya jira eessatti dha biraatti godhaatamoo. Hin beeku an bakka inni itti hidhame hidhame naan jedhan malee ana bakka inni itti hidhame hin beeku ani. Maaliif hidhame sababa itti hidhame hidhattu oduu akkanaa oduu addan baafatee maaliif miidiyaa irraa hafarsiisaree maa? Osoo waa wajjin baasinni kuni afarsaa miti bar sagalee namaa ta'uun. Sagalee taasisa bira jedhamuun bareeda miliilii kiin bira anuu biyya jira dhagaa isaa waan inni hidhamee. Kolkole miliilii kiin wadi miliiksi haasaluu dhiigatti aja kanniin warri gartee jireenya jedhamuu namaatitti gammadu wallaahi ladhi maali isin godhe yaa'aki miliilii kiin godhiin fi godhaa ka'ee haa jedhamu saajibbo. Si akkamitti isin nama Oromoodhaa galata oolaa ture Oromoo gammadde rabbi sodaadha. Miliilikii wajjin suuraa ka'e haa hidhamu. Akkamiin yaaddan isin rabbi sodaadha achi fageessaa yaadaa uummata keenya. Mee ijoolleen biyya keessa jirtanii koottaa as bayaa sheer namarratti godhame. Ijoolleen biyya keessa jirtan keessatti warri gurbaa kanatti dhiyaattanii kallattii makaa miinuu yoo ta'e namni yoo hidhamu namni akka irratti hidhamu qaba. Gurbaan kun wal'aansaa biyya gale malee siyaasaa dalagee biyya hin galle yaalamuu biyya gale hidhamuun isaan malee kuummaaf barbaachisa. Kuni qaaniidha dhugaa rabbi.
dhukkubsatee biyya galee dhugaa rabbi yoo dubbanne. Dhukkubsatee biyya galee malee namni quba qabdan kottu albaa. Abdii geetaachoo irratti sheer godhame. Abdii geetaachoo irratti sheer godha. Abdii kaata irratti dawaraan irraa kaasu dide silkii. Yeroo lama yeroo sadiilleen irratti bilbilee ture hin kaasu abdiin irraa silkii. Irratti bilbilaa warra silkii isaa qabdan irratti bilbilaadhaa maal akka inni ta'e gaafadhaame. Hidhamee jira. Kun ijoolleen hidhamee jira jechaa jirti jala kana argaa jirtanii. Wayinee wallaahi dhadhii. Waan qalbii namaa cabsu bar. Akkanuma waan agartanitti hudduun baninaa si yaa akii warri hin beekne warri quba irraa hin qabne akkanumaan hudduun baninaa. Maaliif akka inni hiramee akkamitti akka inni hidhamee ta'uudhaan duratti namni numni kun hidha irraa gad haa dhiifamu sagalee ta'aa fi jara keenya. Maalillee yoo ta'e namni kun galee sooroo gargaaraa ture malee silaa hidhaan isaaf hin malle. Namni kun Oromos yoo ta'e dubartis yoo ta'e waliin bu'ee boochisaa ture maleeni. Maali gammachuun kana keessa isin naqee rabbii jara keenya. Namni hidhaa namaatitti akkamitti gammada. Gurbaan kun ammoo isin galee kan isin tola oolaatiin ture. Tola eenyullee yoo taate itti oolaa ture rabbii jara boochan booyinaati. Sheer godha. Koppiliinti godha. Waan ajaa'ibaati. Warran. Mootu godhadhu obboleessi. Waan dabre ergaa dabarfattu qabdaa. Lafaa mootu godhadhaa olaa warri ergaa olis hin galcha. Kamaal. Buna. Waye. Inda ga dubbo. Ari room for six. Ai Oromo. Aboko pilinki gora mena ga kabaji ra taftab gora. Dubbada borri wal batan. To ayi goda ga. Kuma qabdaa atillee. Rabbi isa. Kuma qabaallee. Du'aayi beessa namni keenya beektaa waliin beeku. Mataa fi mucaa kun beektaa. Barum. Wallaahi miskiina bira dhaabataa ture. Mucaan hidhamee jedhaa jiran anillee biyya keessa jira bilbilamee amma natti himame ka'ee sagalee taa fi baay'ee nama gaddisiisa. Bara uummata horii kanatti ilaalla geeffadda amma uummata gowwaa kanatti hin dhabne aboo uummatuma mataa qulfii kana yaa uummata keenya dhageeffadda uummata keenya kunoo kobboleessi keenya kun biyya keessa jira kanas bakka dhagahee hin beekon sababni inni hidhamee fi maaliidhaaf jechuu kan jedhuuti garte sawarra qabee hidhatu beeka. Amma walumaa galattu hidhamuun isaa kun dhibbaan dhibbatti dhugaadha. Sagalee ta'uun nurra jiraata. Sagalee ta'uun barbaachisaadha. Namni kun qaleessa Oromoo bira dhaabbataa ture malee gandaan nama qoodee ta'uu fi qabna. Ati biyya keessa jirtaa obboleessa beekaa? Biyya keessa jira boonaa. Ati yoom dhageessu akkamitti dhageessu? Arra ganama bariinaa bilbilamee mubaarakiin hidhame dhugaadhaa hin jedhame. Innaan dhugaadhaa hirreena gaafatinaan inni dabarsee hin bilbile dhugaadhaa naan jedhani boona. Hidhamee naan jedhame. Ani amma bayyata laayiv irra turee as keessa tureetiin bayee waa'ee dhimma uummataa biyya kana keessatti ijoollee qabdee waan tokko kanarraa dubbataatiin turre. Marraa lama marraa sadiin irratti dawwalamaatiin ture. Maal yeroo isaan irraa bahee ani deemsa argitanii jirta yeroo asirra jiru laayivii sababa san irraa bahee ture wallaahi yoo xiqqaate marraa shan marraa jaan irratti dawwalamaatiin ture irraa bahee gaafa ani gaddu aboonti akkanaas kun siin qaqqabne naan jedhan maal wanti akkanaa gurgubbaan akkanaa kana hin amanne ammallee kijibaa jechaanii ture suuraa kanas kaasanii suuraa hedduun irratti ergaatiin turan jechuudha suuraa jijjiirres ni mul'isu danda'aa
irratti ergaatiin ture. Kanaafuu sagalee ta'aa fi gurbaa mukalee sommataa sagalee ta'aatiin ture waan inni irratti dhame hin beeyne naan jechaa turan. Kanaafuu uummanni keenya gadi bahee sagalee ta'uu hin barbaachisaadha. Maaliif namni kun kaleessa uummata Oromoo gargaaraa ture, uummata Oromoo gargaaraa ture, uummata Oromoo bira dhaabbataa ture, uummata Oromoo bira dhaabbataa ture. Warri hadda biratti dubbame kanallee yoo taate kalee galata oolee fi jira. Dhugaa jirtu yoo dubbanne jechuudha. Warri hadda baga qabamee hidhamee baga akkas ta'e maali? Wanti ganaa walitti jaalattummaa barbaachisa. Yoo maalillee ta'u taatee namni kun nama kaleessa Oromoodhaaf galata oole. Nama Oromoo kaleessa fayyadaa ture malee nama Oromoo garteettiin hin miidhee miti. Hadda maali rakkoo na ganagaa'e kun nama kana qabanii hidhamuun namni kun hidhatti darbanuun isaa yaalamuu biyyee maa barbaachisa. Yoo eenyullee ta'e maal jibbaan kana ga'u jiru. Siyaasa kamiin of keessaa hin qabamu jaanii maaliif akka hidhame iyyuu hin beeku. Haboon irratti bilbileen aan haa tolla alee isa kamii kan irratti bilbile. Maqaa isin haa barreessaame. Tangaaf duraa isin dura guyyaa lama guyyaa sadii dura isa rabsaatiin turte takka. Roomaan noonoo ishii miti. Naa barreessa haboo jala kanatti nalchi ookee isin galcha rakkoon qabu. Harkaan koppiliin godha taaptaaf godha. Boona. Wayyee wayyee. Salaam aleekum. Aleekum salaam. Turkitti dhammoo Itoophiyaatti dhanii? Laa Itoophiyaatti dhanii Itoophiyaatti dhabee intaloo sadeen maqaan ishii Liiltii Booyyeen jedhamtu takka intaloo suuraa gurraacha irra kaayate takka intaloo san siisisee jiran amma Liiltii san. Maal maa? Hin beekaani kun akka jedhee Liiltii kun olaanoo ijoollee Liiltii jechaa jirti. Liiltii san siisisee jechaa jiran gurbaam. Ana raamee Turkitti qabamessa mana yaalaa deemaa jiru hin deemne mana yaalaa? No. Laa mana yaalaa hin deemne biyya keessa dhala naan kaleessa dheengadda kana nagarre kun amma waggaa dhagahu mana hidhaatitti hidhamee hidhaa keessa jiraa naan jedhan. Amma waggaan foormishii nama dhagahu Liiltiitti seeraan isa intaloo jedhamu eeguun intaloo Liiltii jedhamtu moo'ee intaloo tani Liiltii ta'e dhansan. Liiltii dhala hin beeku ani irraa wallaahi ilaali suuraa gurraacha irra kaayatti naan jedhani. Irratti sheer godhaa sababa isiin hiisistee ni laalla. Arabiyyaa irratti sheer godhaa. Haa dhuftu intaloo afaan Amaariffaa haasofitu takka tagaa suuraa isaa irra keessatti haasofitu mallaqa kiyya maal jechaa turte jedhan san isii tuwisisee jira nama. Maal balleessi isiin maal micoosu ni bari. Yaa rabbi fachu boona waas gaaffa ani. Ani waan Turkitti dhameessa gaafiin qaba sirraani fachu. Ani Turkiin deeme gadda gaafa shaanxaa baatanii deeman takka Turkii deemani gaafa shaanxaa gaggaffaan takka Turkiin deeme jee. Fachu qooyi ati gadda Turkii deema ittee viidiyoon hojjannee. No sheekaa roobee kijibaa miti. Ani waan natti mana isinitti maa jira malee jira kiyya dhageeffadha. Anama sababni isaa maali jedhee gaafana nama kun hojjetan bilbilanirraa na baasanii gartanii miti. Liilti mucciyoo Oromoodha mucciyoo sun garuu afaan Amaariffaa dubbatti. Uummata kana wallaahi dhazi. Hee boona mee boona caqafadhu dhiinii boona dhiinii ati sobdaan dhiinii sheekaa roobee biraa uffa Itoophiyaa jira sheekaa roobee achi jira. Ati bakka jirtu uummata sobee bilbilaa sitti miyalaan qabee. Gaafa kaanii ganniin maalii taate ganniin duute naan gattee mataa dhukkubsaa ooltu sana ati ni sobda. Amma sobanii tooftaa birrii teenya engadda qooyi engadda birrii teenya. Angaabsanillee yoo taate galuu dhageeffadhu. Fachu arge bonitti koi waayee si gaafadha. Engaddaa boonyee hirqinee anillee dubrummaatiyan kenna namaa jee leenca tokko buuzee fi hunduu itti urgufatee deemeximaatii itti dhabee namni hunduu birrii irraa guurratee wannoo deema jennee Turkii ergina jennee Turkii itti dhamee sa'ee waraa manni hidhaa mana Turkii fakkaatayu. Mana Itoophiyaa mana hidhaa eessaa fudhatii kan akkanaati. Fachu amma ammoo tooftaa baafataniiti akka nu irraa gadi buunu dhaayi hidhamee. Maal balleessa hidhame maal goote lilikiyaa isiti lilikiyaa niitii isaati moo lilikiyaa maal abbaatu ta'uufiiti ammicaa'oo nan gaafadha ammicaa'oo nan beeka maal abbaasii akka ta'uufiiti si jammarsiin
Facciu quando tocca al volta va a fare per chi dice chi soldi mi dai un birrinha per te video ma t'ha tafti male da o duana kana TikTok TikTok ne duo TikTok na sali ne mai sani wallahi kunu rabbi ka wallahi lazim je in bona warabi abo ruga singe da bonta lo bayan ka wallahi lazim so ban dubbadu wanna nje dan wan daga dubbadu male nje chu amma lo ko sen ja male sabani ati meru ma jatte ati ruguma jatte bar ati ruguma ati ruguma wa singe him tabar garu in ki jibani si ye chair bar ofsa galato mi lubu hisso bani yobale sako tara gaggayet isara ma tofta tofta birri on baya ta sanuru ba fa chu rafi amma mo hin ame jenne sa galeta na ya ol gollo bari ne ani ma birri ye gura ta de min ya hidani maraka ne reno akamiti akamiti so inta ta kittina kamiti sifti si jammar mante go per gara jolo go me fadda to ga me de bare sa ko sa ba bolla ni ugate nya gollo be gollo bani kino jolo be amma be kan biye ke sa nama be kan nama biye ke sa jurkuno innis ku ba ka ba an yati war da ba de du badda male kana nama du baddo timi inta lo kurati santa lilti razi sani isi rat share ko rafida isi namni isi ku ba ka biye dani wani sini sifte mali vakasini sifte inga matani sini lamar oromo wanku baka dani inta lo sani rat share ko da haruftu share ko da rat share ko tani oi sindu tainga matani isinu uji uji sidi statu uji ki yati uji ki yami yati uji ki yami yati share ra gorawama ya rab share ti gorame fatti mena jalan jirti sa nafida share ti ya share ti gorame amen yo yo marbana ni yo yo marbana ni yo rufte en gadda inni ta'et len chame ka kharacha fi ole malaka taw isaratto geta video jette ti chokal art sini gale nafidani amma isiya nel tiyara kala hojira attela ko to afan oromo be tisa en dubbat male gettem gote be ti gurat nel tiyara kala hojira attela ko to to ko barre faddu abot bi timi ka afan oromo tin wala abatu amaan oromo tin olabaat gurbaan kun namaa gala ta ole male galata namatte ole male wonti ni hidamu finjir wonti kaalittin tunisif to fille injir ni beeti si tuisi ye chaajrani ol lufte haadu battu ratti sheer wara leeltin talo gurra forvali gurra cherra kaatu san oromo reerani